Asai be asai. Asai. Asaaman jira. Maal sitti dhaga'ame? Amma akka asirratti maa jirutti haala ulfaataa keessa jirta. Odaftee ittiin himni furmaata hin barbaanne haala ulfaataa keessa jirta. Maaloo dafaa dhufte dhaga'aka. Haala rakkisaa keessa hin jira taane. Dafaa na dhaqqaba. Baay'ee nama yaaddessa waa'een kee kun. Waa'een kee kun baay'ee nama yaaddessa sister. Akkam kun biyya Indiititti si ergee moo akkam? Asitti xumuramu biyya kootti. Biyya koo keessatti. Qorichichi yeroo tokko qofa argama. Ittiin ture laata? Amma rukuttaan dhaannanoonni keessanii baay'ee dabalaera waan ta'eef akka hammaan yaada jiru kanatti baay'ee miidhamtu. Edoo xiqquma ishii raftanii har'a immoo odoo rafin bultu. Yaadatuma bultu. Si fuuldura deema suurri isaa. Maal wayya? Riifarii isin barreessu? Isa baran geessaa kana barreessa. Isumatti hin geessa. Ishee eenyu maqaan isaa? Ashama akkam jirtu hordoftoota keenya nagaa jirtanii lafa jirtanitti nageenya isin haa ta'u. Har'a eessa jirra? Mana bira, mana yaalaa. Siisterii bira irraa. Akkamii? Jirtu? Jirra kana. Har'a lafa hojii keessanii ni qoshii maaliif interviyuu faasiin goone jennee yaadne akkamii? Samuuna balaa keenya namni faasiin dhaanaa ture. Raafni irraa. Afni irraan jedha. Baga haftan dhugaa. Afuun keessan nuti tola wajjin. Amma oduuwwanni sa'aatii nama dhabnetti sin nuu kennuu baate jira amma madaanuu nuuf fayyu bubburuuf dheeruma teenya. Wanti guddaan fayyudha kan. Maaliif histermaata kormamtu? Midhaggee kormamne. Dhugaa? Dhugaa. Nalaalaa natti naasoftanidha. Malkoo qabaadha. Akkamii hojiin? Hojiin gaariidha kaafin akkuma laafatu. Hordoftoota keenya keessaa kursitoonni tokko tokko hin jiru beektaa? Warri cal jedhanii dhibee namaa arrabsuu qabu. Akkuma bukkee dhufanii gaariidha. Mee hundaafuu har'a cal jenneetuma waa'ee ofiisii keetti kana saasaatii yeroo gara fuulduraatiitti maal fa'aa yaaddaa akkam abbaa warraa ammaa kan qabanne itti gara fuulduraatti maal yaaddaa kan afaan nama gaafadhu naan jedhan beekta. Nanumaa wajjin hin qabu ennaan namumaa wajjin hin qabanne miidhaqiitoo warra barbaadan turaan fakkaate. Tokkoffaa Ameerikaa kanan jiraa natti heerumti ta'ee naan jedhe diyaaspooraan jaalattu hin jedhe. Diyaaspooraan jaalattu hin jedheeni egaa hoo si jaallatti ta'e kennuutti siimeera naan qofatini garuu amma jechuun amma barumsa ariyaa turtanii kana booda jaarsa yoo ariitan maal isinitti fakkaata? Xiqqoo malee isatti hafanii. Isatti hafanii jedhu. Amma waan ofii faani isin bira odoo jaarsa qabaattee onan dhufee mana kee bulees keessumminnatii dhaqee jaarsa qabdeedu malee. Qabadhuudhaan dubbii. Dubbiin qabadhuudhaan jedhu. Qabadhu osoo hin taane nama baay'eetu natti jaarsummaa natti argachaa jiraan obboleessa kee miti yaa'u. Miseejii keessa koomentii keessa tokko maal naan jedhee teelegiraamiidhaan keessa na barreesse yookaan nyaadhu yookaan nu nyaachisi intalli bareeddii. Kanaafuu. Kam wayyaadha? Akka wajju si gaafachaa hin jiraam. Yaadna rakkoo qabu. Kam yaan? Nyaata ammoo nyaata. Lachuutti yaadna. Amma mee hundaafuu maaliif dallaan biyya fa'a? Ilaala. Kaameramaan ilaalam taatee ishii. Ini. Ini kan lama hordoftoota keenya. Abi kare ini yang memegang talat. Gimana? Terus mah
akkanatti daqiiqaa 10 ture maarree naan ta'e. Nama dubbatu dha. Eh? Sudah rame. As tu komedi. Ini kami ini kami ogah sama. Jangan ini saja. Dekat juga. Nah ini jera. Hal gari be. Juga. Akami udah macam apa ya? Ane kata udah selari. Wayar. Hah? Aku sudah ada. Mantap. Ani selalu. Tapi lu guna menerah bari dia orang boleh delali. Hina. Lalu kameraman. Eh? Doktor juga nalala na. Ikut makan akan nerah bari dia. Eh? Nah ken. Ibu kena. Mungkin ada malu dokter mana? Eh? Urgent. Aku. Udah dokter tener nanti. Eh? Masih gimana? Dokter Titi, doktori. Sana sih, dokter Titi namanya. Aja tahu, si dokter setan kot. Ini magang ke? Magang ko antiya. Wantiya tu jam. Eh? Kasi may magang ko. Wantiya ada magang ke? Si magang ke wantiya. Berri sedang kai. Si, jom si jalkap. Jara bubulera. Akam si kot. Akam si kot. Nyana nyachi. Na obasu. Kumni kuni amma bayi nama bayi mi daerah ani beta. Kambira man si kot. Kambira. Sinyachi so sino bas. Irriba lenjo. Ija kundura si apa? Na ofe. Bayi. Kambira. Ala lumi, sekarang ni. Ini lala. Aku mati pada mati doktor. Nasi nang berapa? Nasi. Arka sakit dah doktor. Ini. Mana ni nasi tamar rambi. Atau mana tahu? Ante kata nama tu doktor itu. Tas gabay ibin kaya amma beragay niya siya. Koy ibin kaya amma beragay niya. Akka sirra ima rutti ibin kaya amma. Ibin mo ito. Tabi. Ini kaya amma tokko lama sadi afur shan jator saddeet. Sirriitti lakkaa'eera inni kee. Tabi asitti hundaan mallattoo libbi birsii qaba. Inni kuni. Maal agarsiisa? Ammoo dhibeen keessan labbi qircii agarsiisuun kun dhibeen keessan jaalala natti fakkaata. Ishii kan biraa. Inni kun labbi qirciidha kun jaalala ijaaddu isa kanarratti immoo akka asirraa natti mul'isaa jirutti nama jaalattan kana baay'ee yaaddu. Asitti gorsiiqee immoo akka natti mul'isaa jirutti reefu isin qabaara jaalalichi. Waan akkasiidhaan naa barte dhugaa. Ini nama qoricha isin ajaja. Naa ajaja. Waan tokko shakkii ni fayyita. Ni fayyita yaaddeen. Amman qoricha isin ajaja. Dhukkubni kee tiruuloof jedha maqaan isaa. Zatiruuloof jedha qoy galmee sensii fuudha. Isa kana galmee namaati. Baay'ee miidhamteerta doktor. Baay'ee miidhamteerta.
Aduh. Ini dokter. As kami ati mo. Dokter bayi midhamtani irtu bar. Dhukkubni keessan galmaa'uu qaba. Kutaa san keessatti si yaalu? Asumatti. Hordoftoota keenya guyyuma tokkoon doktorii ta'uu hin danda'ama ishee bira hordoftan. Ishee maqaan kee sun eenyudha? Wantiyaa. Wanticha. Abbaa keessi baasee maqicha hin bareeda. Wantiyaa. Wantiyaa gadaa. Ishee. Dhukkubni kee tiruuloof. Tiruuloof. Yaalli kee nama dhukkubichi irraa si qabe fiddee dhufta tole. Kasiidhaan. Yoo jiraan yoo. Jiru? Nama. Jira la. Nama jira dhugaa. Sirriitti arguun qaba waan ta'eef dhukkuba kee. Asal ini asal. Asal jira. Mas kita gami. Amma akasirratti maa rutti haala ulfaataa keessa jirta odaftee ittiin himni furmaata hin barbaanne haala ulfaataa keessa jirta. Maaloo dafaa doktor Agaafa. Haala biqisaa keessa hin jira taana. Baay'ee nama yaaddessa waa'een kee kun. Waa'een kee kun baay'ee nama yaaddessa sister. Akkam kun biyya Indiititti ishee ergee moo akkami? Asitti xumuramu biyya kun. Biyya keessatti. Qorichichi yeroo tokko qofa argama. Ittiin ture laata? Amma rukuttaan dhaannanoonni keessanii baay'ee dabalaera waan ta'eef akka hammaan yaada jiru kanatti baay'ee miidhamtu. Edoo xiqquma isheen raftanii har'a immoo doon rafin bultu. Yaadatuma bultu. Si fuuldura deema suurri isaa. Maal wayya? Riifarii isin barreessu? Isa biraan geessaati na barreessa. Isumatti hin geessa. Ishee eenyu maqaansa? Maqaansa? Akkasumatti qabe anumaan qabe akkuma kun. Na dhossi taana? Bakkuma isaatiin qabitii itti geessina kan. Akkuma maqaa isaa eenyu natti himi kaa? Kiyyumaan qaba. Keetiin hin qabu. Natti maasisteet rakkoon qabu natti mitanii fayyidan malee rakkoon qabu. Rakkoon qabu inni dhufaati maqaa isaa barreessan. Amma doktor rakkina keessan kana baruudhaaf wanti kun immoo namatti qoyyoon dhabattanii ooltu lafa gochuu hin danda'amu miti? Hodhatumti batta dhufu. Kana boodumatti kenna walumatti qabe. Amma qoricha kana sinii barreessuudhaaf isa beekuun qaba. Dhibee keessa isinitti tiruuloof jedha. Jaalala dhugaa jechuudha garuu. Amma kasir rakkasaa yeroo akkana argaa jirutti jaalala. Eessaas hin qabee nurraas hin qabe maaloo? Namarraa nu qabe. Bara kam ka'e dhibeen edaasin anatu doktorii jedha. Dhibeen kun akkanatti beekamutti tureera barri isaa erga ka'e nama baay'ee rakkisaa jira. Akkam amma fooyyee sitti qaba? Maal fooyyee qaba? Nuti jabaachaa jira. Sitti hammaateera? Yaa hordoftoota keenya gargaara baay'ee miidhamaan. Gargaarsa nu barbaachaa jirtu. Hin hojjetu. Ambulaansii isin ajajuu kan ture hin hojjetu. Ambulaansii ajajuu kan ture. Rakkoon qaba asumeeraa. Maqaan isaa Qorichicha asumeeraa. qoricha moo dhibeetaa jira? Dhibeen ana bireeraa qorichi moo asumeera sana bira. Qoricha jira? Qoricha jira nama harkina qabare. Tole maqaa isaa natti himta si barreessa. Guutaa. Guutaa. Guutuu. Guutuu. Meeshii.
Guutuu guyyaatti meeqa liqimfama? lakkoofsan qaba. Nyaata dura moo nyaata booda liqimfama? Yeroo hundumayyuu. Qorichi ishii guutuu jedhama. Nyaata duras nyaata booda si liqimfama. Otoo nyaachaa jirtu si liqimfama. Marfeen barbaachisaa? Hin dhabu. Ishii guutuu akkam jirta? Nagaa keedhaa. Nagaa keedhaa. Maaf namaaf nu battu. Maaf namaan hubattu. Hubattu. Ani siif dhibamaan jiraa. Maalitti si dabalu kan biraa? Egaa dhukkubni ishii jaalala akkuma argitanii qorichi ishii guutuudha. Qorichi ishii guutuudha. Nyaata dura 2 liqimsita. Nyaata boodas 2 liqimsita. Halkan immoo sa'aatii 6tti kaates yoo si barbaachise yeroo tokko kana caalan baay'ise. Overdosii sitti dhufa jechuudha. Amma qoricha kana fudhattee akka miidhamnee fi nuyi akka itti gaafatamummaa fudhannee asitti nu mallatteessita. Kunoo sitti lafa. Qubatti si dibu? Tamaartanii? Barannee irraa. Asirratti na warrame. Asirratti nama. Asuma irratti rakkoo qabu. Akkuma argitan kana mallatteessite rakkoon hin jiru. Hin yaaddee hin fayyada. Waan nama yaaddessuu miti dhukkubni kee. Jilatuma dhukkubsa. Baay'eetu dhukkubsate dhukkubichaan. Qorichichis nama baay'ee fayyise. Egaa dabdaabbii kana biraan si keenya amanamummaadha. Nageessa. Qorichichi ammatti yoo hin argama ta'e. Poostaa naaf hidhimee kaameraamaan. Qorannoo kana kan gaggeesse Dr. Guutuu kan gaggeesse Dir kana gabat as gidduu godhattee rafta halkan irratti kadhatamee jira asirratti. Waggaa halkan hirriba sirraa badee fa'a azala akkanatti godhattee rafta. Azala godhattee rafta akkanatti. Asirraanis waggaa garagartu asirratti naanneeffattee akkanatti rafta. As keessa footoo isaati jira. Sirriitti irratti hojjetame waan ta'eef yaadde qabadhu. Akka ifayyita ishee. Naaziraadha. Ambulaansii si ajaju? Barbaachisu. Argamee dhoofisi. Doktorii ta'uu nan ulfaata. Kottu sister. Ulfaadha. Kabajaa. Itti garagarisitti anuun isaa maal? Fayyina? Fayyira. Bakka aman bakka dhukkubsataa itti adeemu mitiira? Baay'isawwee amma itti kennachuu dandeecha dabdaabbii duratti. Biraan kana hin jedhan. Dhuga rakkoon qabu. Ni liqimsaadha waan ta'eef baadhee deemaa jiru. Dabdaabbicha itti kennachuu dandeecha? Nurkaan fudhadhaa. Kabajaan. Maalidha inni kun? Bakka manatti dubbifadhu. Manumatti dubbifadhu. Yoo sitti kenna? Mana yaalatti naaf kennan. Mana yaalatti sitti kennanii? Dhukkubaa? Dhukkuba koodhaa. Qoricha asirratti barraa'ee? Egaa hordoftoota keenya akkuma argaa jirtan kunoo asirratti barraa'ee naannatti immoo diddeeti manatti akkasii dhukkuba? Asumatti miina. Manatti odolatti xiqqoo yaala baay'ee si godhayyu. Asumarra na laalaa fi naaf fudhadhaa. Haa ta'u. Amma baay'ee si taphachiisee baay'ee si qoosise. Amma namni akka anaatti nama taphachiisu hin jira hordoftoota keenya hin jira.
Jiraatu. Amma baay'ee taphattee amma anis kiniinii liqimsaa gabbaan inni isaa nyaanna. Nama hin qabdu jecha namni jiraan jiru. Gadi ba'ee ceebu moo jumaan Wali bakka na dhufaati. Anzi du'eera.